أكاكم ترتيب ستجاري تأتي ركضت أولي ندمني دربين با إنسانة كراب راتن أكاكو وان كنت مني تو أكسر بشواتي ترقد شواكيسة هم نجروسن إمولني كناف يالين قو تجاري تأي هم ناف ميت أجنا والهيد إنس ركضت ولكن ريتمي وجن ندم مرتان كنا كبا أي يومافو كبتك بودر رت جيفت تابعان جالكابون كيسن بفتاواتين غالون كيسن غاري تاي غرو اني دورا جالكاب دانسون ركوتا وجين ديمو كابا اني تابعان غالتانسون ركوتا ولي والفرشو كابا هاريرو ولي غالو رتي وانتي جرو جرا غرو بكتو كورتي بكتو كتو كورتي اما واني سني هجتا سنجرا ادون تسي والبوفتان جرا هالا كان سرسو كابدو وكامر سالما حاملين كيسن باي غاريدا هون دجال اني حاملين كيسن باي نغم ماشي سيرا وانت چما سديل علي جرا توك كروغرافي سديل لما حججو كيسات حممي ولتجي ايغني حججو باي ركيسا ور متنو انكمنيف ججودا كناف كون اناف كروغرافي لما سديد ولتجي كن توتني بفغاريت نوججون كيسن اناف چما إني برو شو بيس آداكن چالا بريتشوس وكين مو قبسوف أمي وان أدادا كيس بوسون كن أنا أفنا تتوليجر إني برو شو بيس أغري كيسات سولو باسو وكين مو رنفاتن هاقو قمي بونسا أنا أفتماد أكاولي غلاتت چميني
anaf garita e mulata e nyuma fu kapte ke sambo der tega gariidan yaati ratti akawali galat gutumma gututti ittifayyada ma waltaji halan mulati ranjada kesumayu dowattota hawwachu fulli kesan ifata unsa ba yedowattota kesan arkiseera akaku shubbisa kankale sajecha torre jijiru ratti cimida jira rukutta keessa otoon bayin haalli faayyaa uffannaa keessanii anaan nagambachiisee jira keessattuu koreograafii yookiin immoo fayyadamu waltajjii hojjettan keessatti innisaa baay'een cimaa ta'e xinnoo hirrinaan mul'atu maali sarara duraarratti baay'ee yeroo fixxu sarara duraarratti yeroo baay'ee turumanna jijjiiraa oduu dhiyeeffattan wanti sun bareedinasaa baay'ee cimsa jechuudha inni kan biroo. Ammas koreograafii hojjetan keessattuu koreograafiin barame biyya keenya keessatti dubra afur dhiira afur yookiin immoo akkas hammammii lakkoofsa walgiteen hojjetamu amma garuu ijoollee kana hoolaallee dhiira lamaaf dubra afuriin hojjetan baay'ee rakkisaadha baalaansii gochuu irratti kun guddaadha jalqabbiinsaa kunis akka cimina guddaatitti ilaallama eenyumaafuu qabxii keessan booddeetti egaa. Janes maganda mesi amagali amagali Bare duda we harawa Lubungu si pranawa Askofna nafta tadawa Askofna nafta tadawa Kale sana brusi dale Damagna mbala wadale Umale mali jarale Umale mali jarale Bare duda we harawa Lubungu si pranawa Askofna nafta tadawa Askofna nafta tadawa Kale sana brusi dale Damagna mbala wadale
umale male jalale waanun duma yennaa hojjennu hamma miisaa hin eegnu yoo ta'e miidhaginan qabu fakkeenyaaf gateettii kee gara cinaatti ennaa rukuttu akka malee gadi buuta akka malee gadi buun kun immoo achi olii deebi'uu irratti waan si rakkisuu fi miidhagina isaa hin hir'isa tokko kanadha kana laale inni kan biraa sirritti si ajajamaan jiru dhagni kennaati gadi quphantu kun immoo maalirraa maddaa shaakallii xinnaachuurraadha kan inni maddu hanuma fo'eefu qabxii kee booda irratti dhaggeeffadhu. kololaniitsa bilikisiito yamaratuuto numaraate waliisa. kololaniitsa kololaniitsa bilikisiito yamaratuuto nugadaa waliisa. kololaniitoo manna kaakayyuun koduri inni gurguddaa sibiila. kololaniitoo anuun kallaa keessi wayya. kololaniitoo namna tin beekne simiidha. kololaniitoo faranji riqicha dhiige. kololaniitoo rirmi nyaatu foon hin daanko. kololaniitoo ijoollummaa nani si jaalle. kololaniitoo si mararuu hin maanko. kololaniitoo. kololaniitsa bilikisiito yookoonkoneeto numaraate waliisa. kololaniitsa bilikisiito yamaratuuto numaraate waliisa. hamleen keessan gaariidha. Fuula keessanirraa waan tifus gaariidha. Garuu itti fayyadama waltajjii irratti wanti lakkoofsaan taa'u jira. Akka waltajjii itti fayyadamuu irra keessatti wanti adda godhu maalinni akkuma sila jennee itti fayyadama waltajjii uummata keessatti sirbamuu fi isteejii irratti eegii ba'ame booda garaagarummaa qaba. Isteejiin gara aartiitti jijjiirameera jechuudha. Amma bifa aartiitiin kan madaalamu akka aadaatti qaama ajajuu irratti miti amma rakkinni qaama ajajuu irratti waliin morma keessanii olitti isa miti inni rakkina miti. Kun itti fayyadamni waltajii immoo ga'ee guddaa qaba akka gareetti jechuudha garee keessatti miidhagsa. Kan biraa rukuttaa eeguu irratti iddoon ariitiidhaan keessaa baatan jirtu miiraan waan keessa waan galtaniif. Muuziqaa innaa dhaggeeffattan gurra keessanii nama iddoo innuu sin gaggeessa. Innuu haala sin agarsiisa. Iddoon itti jijjiirtan sun iddoo qabaachuu qaba jechuudha. Riitimii istaayilii tokko keessaa jijjiirtanii istaayilii lammaffaa irratti innaa ceetan ariitiidhaan bakka itti ceetan san gurri barbaachisaadha. Yeroo dhumsanatoo keessaan bahin ceeyuudha. Abdii keessan dhumarratti isinitti himama. Calallii kutaa shanaffaa gama sagaleetiin hanga ammaatti godhame keessa lakkoofsi 17 masiinqoo calallii lammaffaatti darbeera.
شبسا دوفادان مرسا لمفا چلالي توكوفا كيست وردرغم تنكيسا لكوف سلامة سدي أفور شن وركارغا أكسيني فكينامو مرتاية جرا درغمي شبسا غريتين غرا مرسا لمفا تانچايو لكوف ستوكوف قدان يموتاو درگمید درارو گودینا ادانا نوافن فنی بولچین سا مگالا سبتاتی کوپای کوتاش نفا داوتنی اکت بشننا ترتن عبدی قمنا داوچان ولین تروکی سنیفی هیدو اسنگلتی فننا تربن کوتاجا فاقبنیت یانا اگستی نگاف جلالان نفترا موسیقی